Inshaallah amma kabajamoo ol'aanoo ta'anii akka Oromiyaatti nuuf taa'an yookaas fatwaaf waa hundaaf shari'aan abbaaf ta'anii nuu kaan maqaan isinii dha'a. Awwalan فضيلة الشيخ دكتور جيلان خضر جمدة، الله أكبر. فضيلة الشيخ دكتور كمال غلطمان، فضيلة الدكتور جيلان غلطة مامي، فضيلة الشيخ المشايخ شيخ المشايخ شيخ أحمد عثمان الوتري نبي إن شاء الله، فضيلة الشيخ شيخ المشايخ شيخ آدم تولا، الله أكبر. فضيلة الشيخ شيخ المشايخ شيخ يوسف آدم علي إن بيتني متي شيخ أجل يوسف شروتي ما كان بي كمان شيخ المشايخ. الحمد لله حياتا فولدرك نوقاي جل ربين شيخ إساني ولي الله، الحمد لله. فضيلة الشيخ شيخ عبد القادر عبد الله محمد godina Qellem Wallagga، فضيلة الشيخ عبد الحكيم محمد بشير، الله أكبر، أرسي الراجي كنوت ثاني جراني، فضيلة الشيخ محمد علي خضر بكة قبطني جراني بالي بحر راجي، فضيلة الشيخ جيلان آدم أيالي بنيرو النبنة، الشيخ شافي ياسين سراج أج شافي jechuun beekamu eessa jiran? Iddoo jirani. Barakallahu fikum. الشيخ موسى حسن عبدي beektu? شيخ موسى حسن عبدي beektu? شيخ موسى سؤالا كنون وتعالى، الله أكبر، الله أكبر. فضيلة الشيخ حمزة محمد نور عبد الله beektani? إيه كنو جرو. فضيلة الشيخ علي محمد هبة beektu? Beektan? شيخ علي جمع المعروف بشيخ علي جمع. فضيلة الشيخ إبراهيم يوسف ولقى لتا أسنوهتا غرنت، شيخ إبراهيم يوسف، شيخ إبراهيم يوسف أمنا نو كان تراني أسنوها فن وامني. فضيلة الشيخ جبريل إبراهيم روبا، شيخ جبريل مير، شيخ جبريل جلاني. فضيلة الشيخ محمد زبور يوسف كجيلو، إيه ما شاء الله. فضيلة الشيخ علي بوتا، شيخ علي أسنوغوتا أسنوغوتا، بارك الله فيكم، الله أكبر. فضيلة الشيخ إسان النادرسة، فضيلة الشيخ أحمد شامل عبد الله إني أرسيبها، فضيلة الشيخ شرفو محمد نور واللقابة، فضيلة الشيخ سراج محمد علي رايا شواكابا، فضيلة الشيخ دكتور محمد كمال تلمو، دكتور محمد كمال اسمه خطة خطة ولياتا دفاقة ساتن جلا قبارتن. الشيخ محمد سراج إدريس وإني miseensa mana maree keenyaati. Isaaniin akkuma sila jenne miseensi mana maree keenyaa keessa jira jenneerra isaaniin irruman darba. Sheekh Muhammad Zeef Muhammad Tayyib dhufne, Sheekh Abdul Mannaan Abdallah Arsii Baarra, Sheekh Abdul Mannaan, Sheekh Abdul Mannaan nonno kotta, barakallahu fiikum. شيخ أحمد سعيد يوسف، شيخ أحمد سعيد يوسف حضرو. Sheekh Ahmad Said Yusuf haa turu. Sheekh Mudassir Sheekh Shaabi. Sheekh Mudassir kottaa. Ol nu kottaa Sheekh Mudassir. Sheekh Muhammad Abdurrahman Ahmad. As nu kottaa. Sheekh Muhammad Asrar Ibrahim. Sheekh Muhammad Asrar Ibrahim garanatti nu kottaa. Sheekh Muhammad Asrar teessuma nu mijeessaa fi kunnoo dhufaa jiranii. Sheekh Abdallah Jamal Abbaa Milkii. Sheekh Maashar Hussein Khadir. Sheekh Maashar. Sheekh Ahmad Hassan Muhammad. Sheekh Ahmad Hassan Muhammad. Sheekh Muhammad Nur Haji Guyyo. Sheekh Muhammad Nur. Sheekh Said Muhammad Abbay. Sheekh Said Muhammad Abbay. As nu kottaa. Sheekh Muhammad Abbaa Diggaa Abbaa Qoyyaas. Sheekh Abdul Ghaffar. Sheekh Abdul Ghaffar. Sheekh Muusaatiin beekaa. Sheekh Abdul Mannaan waaniin ture. Egaa ulamoonni mana maree keenyaa kan biraa akkuma jiranutti ta'ee Sheekh Sheekh Muhsin, Sheekh Abdul Hamid, Sheekh Jamaal Aliyyi, Sheekh Said Surur, Sheekh nama baay'ee jiranii isaan kun akka jiru nutti ta'ee jaroota kana gaa ol ka'aa jechuuf nutti ulfaata. Sa'aaf jechuun nutti ulfaata. Kanaafuu jaroota kana muudama isaanii harkaan nu milkenneessitanii. Ulamaa'ii gurguddaa maqaa dhoofne kana hin sodaanne malee silaa walumatti aansinee akka silaa ijji teenna bakka takkatti ilaaltuutu gaarii aka'a jechuma rakkannee booda walitti aanuu kennan oolu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Addunyaan jara kana argitee itti hagammadduu barbaanna jara kana fuuluma isaanii. Kanaaf ulamaa'iin kun ulamaa federaala jirullee doktoroota wanni as keessa galchineef numa bakka bu'aniiti federaala dalagaa jiranii asitti deebi'an jechuu miti isinirraa bakka bu'an waan ta'eef. Naannootti hafullee akkasuma kun immoo ka godinatti dalagullee akkasuma. Allahu akbar, Allahu akbar. Harka guutuudha. Ta'a. Ammassaanii Kadir as nu bakka baran. Sheekh Suud Muhammad Huseeni isaanii haa ta'u gaariidha. Sheekh Suud Muhammad Huseen malee Abdallaa miti? Huseen haa ta'u. Sheekh Musa Abbaa Jama. Sheekh Musa. Meerri Sheekh Musaan? Iddoo qabadha ulamaa taana. Eshi. Ustaaz Haydar Kadir. Haydar Kadir. Haydar. Sheekh Nurazzamaan Hussein. Nurazzamaan Hussein. الشيخ عبد الرحمن حسين. عبد الرحمن حسين. طالب رضا الله. الطالب رضا الله. بيجا في نولين تراني إيش جرى؟ إيش ثالث نقطة؟ إيه. شيخ محمد علي نجيسو. Sheekh Muhammad Ali Nadiso. Sheekh Muhammad Ali Ahmad namoota 12 kana yoo Rabbi jedhee al-a'immat wal du'aat jenneet ulamaa kana jalatti fariidha isaan. Darraa warra naannoo Finfinnee fi Finfinnee keessa jiraatanu hayyoota mana marii kanaatiif barbaachisanu namoota 9 buufnee baafnee kan nuti filannetu jira. Warra kana maqaan isiniif waamaa nuuf mirkaneessituu jechuudha. Inni jalqabaa Muhammad Siraaj Muhammad Amin, lammaffaa Ziyaada Aliyyi, sadaffaa Doktor Usmaan Ahmad Umar Hararirraa, Afraffaa Yahyaa Abbaa Jabal Jimmarraa. Yahyaa Abbaa Jabal. Afraffaa Muhammad Nuura. Torbaffaa Abdulaziz Ibrahim. Saddeettaffaa Ibrahim Muusaa. Ibrahim Muusaa as ture sila. Ibrahim Muusaa duuba san jira. Saglaffaa Shihabuddin Nuura. Shihabuddin Nuura. Eenyutu dura bu'aadha, eenyutu ittaanaadha? Warrumti kun wal filatanii yoo fedhan amma achi ba'anii wal filachuu danda'u. Kan itti aanuttan darbaan isin deema, amma keessan fixneera. Mana marii kanaatti hojii godhatanii hanga nagaatti gurmeessaniidhaaf karoorsine tokkoffaa Gazaalii Abbaa Firaa, Amaan Guddataa, Mubaarak Adam, Abdullaa Sir Abdii, Ibrahim Abduu, Wahaa Jamaal, Abdurrahmaan Hussein, Suleimaan Taakkalee, Saahibuddiin, maqaa abbaa isaa hin barreeffanan akkasumatti qabee, Hussein Muhammad Qaasim, namoota kurnan kana asitti waan irraa eegamu hojjetanii sadarkaa godinaattis ulamaa fi boordii godinarra jiru wajjin mari'atanii qindeessaa, akkuma kana sadarkaa aanaattis hanga sadarkaa masiidhaa iddoo hojii gahutti kan qindeessanuu warra kanaa ta'u yaada jedhuun naannoo hundarraa, kutaalee Oromiyaa hundarraa hamma danda'ameen gochuu yaallee warra kana maal jettu mee? Nuu mirkaneessitu moo maal jettan? Mirkaneessitu miti? Allahu akbar! Qabeenya guddaas ni argannaa, sadarkaa guddaa ni deemna. Kanaafuu sirni kun nama sirriitti waan kana to'atuu fi qabeenya isaa, faayinaansii isaa to'atu barbaachisaa. Isa kanaaf namoota akka ijootti kan nuti qabannee jenne tokkoffaa Abdii Shari, lammaffaa Usama Abdussamad, Bahra Ali. Bahra Ali, warri kun dhufuu dhiisanis akka odiitii fi inspekshiniitti qabanne.